Rabbitti si dhiyeessiti. Istaghfirullaahin si qulqulleessiti. Qulqullaa'uu feetaa? Itti deddeebi'i. Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam istaghfirullaahi tana guyyatti hoggaa dhibbaa ol ja'a. Nabi keenya qulqullaawaan Rabbiin siif araarame booda keetii fi dura keetillee kajeen. Anaaf yaa ta'u dilaawaa galgaluu halkuu warra dilaawu. Hay sheekhni kana laalate maaliif ati astaghfirullah odoo dilii takka hin daleyne odoo waan balleessine odoo hin daleyne maaliif astaghfirullah jettaa jeen. Bara afaaniin na bare jeen. Akkasumaanuu gizee hundaan astaghfirullah kana heddummeessa jeen. Hoggaa san sheekhni jeen. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dilii tee hunda siif araarama. Kanaafuu nuti araarama feena, Rabbi dhihaachuu feena, qulqullaa'uu feena, heddummeessuu qabna. Maal jennee? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن شاء الله أران تناس أماس ذكري بريدو لافتو تستغفر الله تنا ملالا إن شاء الله ذكري تنا تقودا ناموني بيخا ناموني جا Inshallah deeminsa keessatti taa'insa keessatti jechuu qabna. Astaghfirullah, astaghfirullah. Maal jechuu? Yaa Rabbi naaf irra dabre. Yaa Rabbi naaf araarami. Yaa Rabbi naaf irra qote. Afaan keenya nu baruu qaba. Taa'insa keessatti, deeminsa keessatti, dalagaa hunda keessatti astaghfirullah jechuu qabna. Astaghfirullahin Rabbitti si dhiyeessiti. Astaghfirullahin si qulqulleessiti. Qulqullaa'uu feetaa? Itti deddeebi'i. Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam istaghfirullahi tana guyyatti hoggaa dhibbaa ol ja'a. Nabi keenya qulqullaawaan Rabbiin siif araarame booda keetii fi dura keetillee kajeen. Anaaf yaa ta'u dilaawaa galgaluu halkuu warra dilaawu. Inshaallah gizuma hundaa'uu afaan keenya nu baruu qabu. Maali? Istighfaara. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يا ربي نخردا waan feetan na gaafadhaa. Ammaasis istighfaara heddummeeysaa. Gisee istighfaara heddummeeysite Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan ati feetu siif kanna. Astaghfirullah astaghfirullah jechuuni darajaan tee ol kaati. Astaghfirullah astaghfirullah jechuuni qulqulluuti. Astaghfirullah astaghfirullah jechuuni Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dilii tee hunda siif araarama. Kanaafuu nuti araarama feena, Rabbi dhihaachuu feena, qulqullaa'uu feena. Heddummeessuu qabna. Maal jennee? Astaghfirullah jennee. Namaa jira, nama nagiyaa deemsa isaa keessatti astaghfirullah ka jedhu, taa'insa isaa keessatti astaghfirullah ka jedhu, nyaata nyaatuu, waa irraa kufuu, waa lafa darbu, odoo hin beekne, odoo beekuu, waa ta'u, waan dilii astaghfirullah jedhu. Gaaf tokko sheekhni guddaan tokko nama nagiyaa nama karaa deemu kan akka kiyyaa kan akka keetii kun odoo makiinaa oofu jiruuti makiinaadhaan gizee if duuba paarkii godhu jira, makiinaa dhaabbisu jira, karaarra gidaara karaa xuxuqe akkanatti gizee tuqe hundaa astaghfirullah jedha. Waa takka hin cabsine, waa takka hin balleessine, makiinaa isaa hin cabsine, makiinaa namaa hin cabsine, gidaara hin xuqine, waan takka illee. Gizee waa tuqe hundaa astaghfirullah jedha. Gizee shookni lafatti raamu astaghfirullah jedha. Gizee waa fuudhuuf astaghfirullah. Gizeen hay sheekni kana laalanii maaliif ati astaghfirullah odoo dilii takka hin daleyne, odoo waan balleessine odoo hin daleyne maaliif astaghfirullah jettaa jeen. Bara afaaniin na bare jeen. Akkasumaanuu gizee hundaan astaghfirullah kana heddummeessa jeen. Hoggaa san sheekni jeen, wallaahi sirri jirta jeen. Akkuma Rabbi je'etti jirta jeen. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يا ربي يرسل السماء عليكم مدرارا. استغفار heddummeessa, Rabbiin na kadhadhaa ja'a, samiirraayin waan isin feetan isiniif garruubsa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa na kadhadhaa isiniif hin kanna ja'a. Kanaafuu waa hunda feena. Nuti warra waa hunda jaalatu, ka waa hunda qabu Rabbi. Kanaafuu istighfaara heddummeessuu qabna, Rabbii keenya kadhachuu qabna. Astaghfirullah al-aziim allazi laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyuum jechuu qabna. Gizuma hundaa'u Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa anaa fi atiis nu haa qulqulleessu, nu haa araaramu inshaallah. Waan bareedaa takkaan nuuf hima. Gaaf tokko sheekhni Hassan al-Basri jedhamu tokko taa'u jira. Ni beektan isa, sheekha imaama guddaa. Isaa taa'u jiru namni itti dhufe. Sheekh, bara jaartiin tiyya ilmoo nu harkachuu dadhabne, ilmoo feenaa. Haati manaa tiyya ilmoo harkachuu dadhabne, sheekha maaltu mala jennaan, istighfaara heddummeessi jeen. Nama biraatti dhufe. Barattoota isaatiitu isa bira taa'aa jira. Ni dhaga'a. Namni biraatis ni dhufe. Sheekha, barda ooyiruun teenya biqilchuu diddee bara akkam jennaan, roobni dhufuu dide jennaan. Istighfaara heddummeessaa jira kanaanis. Kan biraatiin dhufe ammas nama biraa. Ahoo sheekh gaggooni beelaan dhukkee taane biitii teenya daaraa taate jennaan istighfaara heddummeessa jenna. Kan biraatiin dhufe wahuma himata istighfaara heddummeessa jenna. Eega isaan kutan booda barattootni isaanii jaanii sheekh sa waan hunda gisee namni hundi si gaafatu takkuma deebistaa fi akkamii namni hundi gisee dhufe dawaa takkuma kanitaa fi akkam jennaan kana baraan hin jennee jeen rabbii je'eeni. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ربي جي جينا من جنة ربي سبحانه وتعالى نخددا نغافدا وان اسم فيتن ذكري هدميسا وان اسم فيتن أنا سمي خنا جي خنو خن ربي خنافو قدمو هنداو ربي ها خدن ربي اتهاديبي استغفارا هدميسو Ka istighfaara heddummeeyseeti nagiya ta'a. Ka istighfaara heddummeeyseeti qulqullaawa. Ka istighfaara heddummeeyseeti Rabbiin araarama irraa qeebala, ni araaramaaf, ni qulqulleeysa. Akka ilmaan xixiqishoo dilii hin qabnetti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa irraa xaraga qushaasha hunda, dilii hunda. Kanaafuu giduma hundaahu deeminsa keessatti, taa'insa keessatti. Mee amma gad taa'u jirtaa miti astaghfirullah jedhi. Deemsa keessatti ni dhaabbatta astaghfirullah alhamdulillah. Zikrii haa heddummeessinu inshaallah jisma hundaa'u karaa rabbitti haa as dhihaa. Beekaan rabbii beekumsi hundi rabbirraa dhufti yoonin dogoggoree lub nafsiyyaa tiyyaa fi sheyxaana yoonin kheyri qunnamee rabbirraahi warra itti dhagee fayyadameerraa rabbi nu haa godhu warra itti dhagee fayyadamee itti dalagee obboleeyyan keenya dabarse rabbi nu haa godhu inshaa Allah sagantaa teenya xiqqoo tana asumatti xumurra yoo rabbiin isiniif laafisee sheer godhuu akka hin daganne assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.